Hidhata qabdi. Ergama kana eenyutu itti kenne? Gaafii ummata Oromooti. Dubartiin tun dhalattuu magaalaa Ambooti. Garuu afaan Oromoo haasa'uu akka hin dandeenyedha odeeffannoon dhimma ishee irratti qabu kan mul'isu. Abbaan ishee argate lubbuun akka hin jirre, akkasumas isheenis yuunivarsiitii Amboo irraa development and managementiidhaan akka eebbifamtedha ragaan dhimma ishee irratti Oromoon walitti qabate, nus walitti qabanne. Gara Finfinnee akka ishiin galte kan godhe ammootu nama maqaan isaa Yohaannis Mitikkuu jedhamudha. Yohaannis Mitikkuu eenyu? Yohaannis Mitikkuu bulchaa godina Amboo durii ture. Bakka bu'aa paarlaamaa uummata Amboos ture. Amma ammoo humna tikaa magaalaa Finfinnee fi nama aangawa ol aanaa paartii Biltsiginnaa yookaan ammoo paartii muummicha ministeeraa dhiheenya kana hundeesse keessatti nama amanamaa fi nama waan muummicha ministeeraa itti kenne hojiirra oolchuun beekamuudha. Namichi kun Profeesar Mararaa Guddinaa fa'a wajjin filannoo irratti hirmaatee sagalee paartii Profeesar Mararaa Guddinaa fa'a hatuun TPLF nama kennaa turedha. Wantoonni badooma isaa eeran baay'eetu jira. Yeroo ammaa kana Yohaannis Mitikkuu haadha Laamroot wajjin walitti dhufeenya akka qabudha kan qoranne. Namni kun ajjeefamuu aartisti Haacaaluu Hundeessaatiif nama haala mijjeesse yoo ta'u, yeroo bakka ajjeechaa poolisoonni Oromiyaa dhaqqabanitti Laamroot to'achuuf yeroo jedhanitti akka ishiin hin to'atamne kan godhe qaama poolisii magaalaa Finfinnee kan achi ture kan ajaja Yohaannis Mitikkuu irraa fudhateedha. Hanga aduu har'aatti bakka Laamroot buute namni beeku hin jiru. Waamamtes hin gaafatamne. Kunis ergamni ajjeechaa gooticha Oromoo aartist Haacaaluu Hundeessaa irratti ifaaf ifatti kan labsame akka inni addunyaa tanarraa badu kan taasifamedha. Kanaan wal qabatee Laamroot Kamaal maaliif aartist Haacaaluu Hundeessaa du'uu isaa eenyu akka dhahe maaliif ragaa bahuu dadhabe? Qaamni mootummaa, qaamni nageenyaa kan battala sanitti achi ture dubartiin Laamroot Kamaal jedhamtu tun akka to'atamtuuf, akka hin to'atamneef maaliif dhoogge? Kun gaafii keenya hunda. Diraamaa mata dureen Sansalata Dabaa jedhamu kun reeffa Haacaaluu Hundeessaa halkan walakkaa qorannaaf gara hospitaala Paawulos geesse. Turtii sa'aatii 4f hospitaalicha keessa turetti rasaasa isa dhooyte reeffa isaa keessaa baasuun hin danda'amne. Akkaataa diraamaa hojjetanii gad bahan saniin xiyyiitiin reeffa isaa keessa jirtu sun yoo kan reeffa isaa keessaa baatu kan ta'u taate, eenyu akka dhahe irra gahuun akka danda'amu waan beekaniif reeffa isaa keessaa xiyyiitii san baasuu hin barbaanne warri aartisti Haacaaluu Hundeessaa du'aan uummata Oromoo dhabsiise. Ergamni itti aanu kan Yohaannis Mitikkuuti. Itti gaafatamaan humna tikaa magaalaa Finfinnee kun magaalaan Finfinnee dhimma kanaan wal qabatee akka hin to'atamneef atantamaan reeffa Haacaaluu Hundeessaa magaalaa Finfinnee keessaa baasuudha ture. Dachiin bariitee osoo sa'aatii 12 hin gahin reeffi hospitaalaa bahee gara Amboo qajeele. Yeroo kana ture Jawaar Muhammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fa'a reeffa wajjin gara Ambootti kan qajeelan. Hubadhu yaa Oromoo, asirratti ammas ejjennoon yookaan ammoo diraamaan warri kun dalagee gad bahe akka hin gufanneef kan qajeelfamni garaagaraa darbaatii ture, akkasumas ammootu Jawaar Muhammad akka to'atamuuf kan kallattiin kaa'amaa ture. Garuu osoo isaan hin fagaatin Jawaariin fa'a ajajni Finfinnee keessatti to'achuu darbe. Jawaar Muhammad uummata keessatti to'achuuf haalli hin mijatu ture. Kana milkeessuuf reeffa of duuba deebisitu filatame. Iddoo kana akka taphataniif namoonni filataman ammoo Takkalaa Uumaatii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaattu filatame. Itti gaafatamaa fi gahee qabaniin reeffa san gara duubaatti deebisanii akka Finfinnee keessatti haa awwaalamu jechuun tapha san akka taphatan qaamni isaanii ol jiru ajaje. Isaanis bilbiluun reeffi Finfinneetti akka awwaalamu deebisaa jedhanii gaafatan. Uummannis gammachuun fudhatee of duuba deebi'e. Karaa irratti reeffi mana Jawaar yookaan manuma Haacaaluu akka qubsiifamu walii galameeti ture. Jiddumaan. Haala hin beekamneen reeffi Haacaaluu Hundeessaa waajjira PP kan galma giddugala aadaa Oromoo cinaa jiru seene. Akkamitti akka seene, maaliif akka seene, akkamitti akka butame uummannis hin beekne. Garuu ammoo wantichi diraamaa ta'uu isaati. Yookaan ammoo karaa Jawaar Mohammad fa'aa ittiin to'atanii uummata Oromoo irraa ittiin gaadi'an ta'uu isaati. Jawaariin fa'aas akka galma giddugala aadaa Oromootti dhufan godhame. Kunis haala geggeessaa Haacaaluu Hundeessaa irratti mari'annaa koottaa jedhanii yaamanii. Kan waamaniif mariif osoo hin taane to'annaa jala oolchanii diraamaa isaanii injifannoodhaan goolabuufi. Yeroo kana reeffi Haacaaluu waajjira PP galma giddugala aadaa Oromoo cinaa jiru jira. Jawaar, Baqqalaa, Hamzaa Booranaa fi qeerroon muraasni konkolaataan galma giddugala aadaa Oromoo yeroo gahanitti eegdonni Jawaaris namni 8 hidhannoo guutuu wajjin Jawaariin faana achi gahe. Yeroo kana hunduu mootummaan Haacaaluun Finfinneetti awwaaluuf murteessuu isaatti gammadanii turan. Yeroo kana Jawaariin fa'a gara iddoo giddugala aadaa Oromoo karaa VIPtiin akka seenan itti himame. Ammas Jawaar fa'a sansalata isaan nyaachuuf diriirfame irra jiraachuu isaanii hin beekne ta'a yookaan ammoo beekanii wanti dhufe haa dhufu jedhanii kan itti seenan ta'a, wanti beekamu hin jiru. Sirna geggeessaa gooticha sabaa aartisti Haacaaluu Hundeessaa irratti mari'achuuf akkuma ajajameen karaa VIPtiin gara dallawa galma giddugala aadaa Oromoo seenanii. Akka Jawaar fa'a yaadanitti sirni geggeessaa gootichaatiif galma giddugala aadaa Oromootti mari'atamuu hedaadha. Yeroo isaan balbala yookaan dallawa galmaa seenan poolisiin Oromiyaa akka Jawaar fa'a konkolaataa keessaa ba'an gaafate. Eegdonni Jawaar akka hiikkataniif poolisiin Jawaariin hiikkachiisi jedhanii akka itti himan odeeffannoon yookaan ammoo iccitiileen achirraa dhufan hedduun isaanii ni mul'isu. Jawaaris akkuma poolisoonni itti himaniin akka isaan hiikkatan eegdota isaa ajaje. Erga eegdonni Jawaar hiikkatanii booda poolisiin Oromiyaa namoota isa wajjin jiran Baqqalaa Garbaa maatii isaa dabalatee namoota 35 to'annaa jala oolfamuu itti hime. Garuu poolisiin Oromiyaa ajajatu itti kenname malee Jawaariin fa'a to'annaa jala oolchuu hin barbaadu ture. Kunis kan mul'isu Jawaariin fa'a sababa maaliitiif isaan to'annaa, wanti isaan balleessan maali jedhanii wal mormaa turuu isaaniiti. Akkuma nama kamittuu sirna awwaalchaa gooticha ilma Hundeessaa Boonsaa irratti hirmaachuuf dhufe sababa kanaan poolisiin qaama gubbaa irraa isaan ajaje mormaatii turani. Yeroo poolisiin Oromiyaa Jawaariin hidhuun sirrii miti jettee qaama isaan ajaje falmuu eegaltu Koloneel Abiyyi Ahmad poolisii federaalaa ajajuun Lagahar bakka galmi giddugala aadaa Oromootti argamutti qajeelche. Poolisiin ajaja Abiyyiitiin dhufe kun waan nama argisiistu irraa mul'ata. Jawaar Muhammad lubbuun qabanii yoo dadhaban ammoo galaafatanii deebi'uudha. Wal mormiin poolisii diktaatara Abiyyii fi poolisii Oromiyaa jidduu tureen dhukaasni banamee poolisiin Oromiyaa tokko lubbuun yoo darbu kaayyoon dhukaasaa poolisii federaalaa Jawaar Mohammad wal jijjiiraa dhukaasaa keessatti galaafachuu ture. Yeroo kana Jawaar qarootummaa isaatti fayyadamuun haalli deemaa jiru waan fokkisaa ta'eef Baqqalaa Garbaa wajjin jidduu seenuun dhukaasa dhaabsee ofii isaatiif dabarsee poolisii federaalaa kan Abiyyi ergeef of laate. Yeroo kana marsaan hawaasummaa fi uummanni Oromoo hundi Jawaar fa'a marfamuu dhagahe. Garuu yeroo san poolisiin federaalaa Jawaariin eegdota Jawaar Baqqalaa Garbaa fi maatii Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa fi namoota biroo to'atuun iddoo garaagaraatti hidhee ture. Wayita kana reeffi Haacaaluu Hundeessaa karaa duubaatiin dhoysaan bahee helikoophteraan fudhamee Gudar bakka faabrikaa xiyyiitiin itti oomishamu san biratti buusuun achi booda ammoo konkolaataan fuudhamee Amboo geeffame. Karaa biraatiinis ta'uu danda'a, reeffi Haacaaluu Hundeessaa walumaa galatti fuudhamee Amboo geeffame. Ergamni biraa kan itti aanu akka uummanni guutummaa biyya sanii keessatti odeeffannoo hin arganneef intarneeta ugguruu, OMN cufuu ture. Kunis battala sanitti raawwate. Gaazexeessitoota mana hidhaatti guure. Wanti Wallaggatti ta'u, kan Arsitti ta'u, kan Baaleetti ta'u, kan Shawaa, Jimma, Walloo, Kamiseetti, Harargetti ta'u akka hin beekamneef gochi intarneetaa fi OMN cufuu kun raawwatame. Ammas diraamaan hin dhaabbanne. Reeffi Haacaaluu Hundeessaa osoo uummanni Oromoo u'uu jedhu afaan qawweetiin maatii doorsanii Ambotti awwaallaa jedhaa jedhanii akka Ambotti awwaalamu taasisanii. Kunis naafxanyoota magaalaa Finfinnee keessa qubatan mufachiisuu dhabuuf waan hojjetameedha. Awwaalcha isaa booda Koloneel Abiyyi Ahmad reenjarii waraanaa godhachuudhaan dhaadataatii oole. Kunis gammachuu diraamaa hojjetamee injifannoon xumuruu isaanii argisiisuudhaafi. Jechoota yeroo san Koloneel Abiyyi Ahmad fayyadamaa ture keessaa warra FB'n qabsaa'aa turee fi qabsoo isaanis to'annee jirra jechuun dhaadataatii ture. Shimallis Abdiisaa TV Oromiyaa irratti shanetu ajjeesee jedhee lallabaatii ture. Kaansarii shanee yeroon itti balleessinu amma jedhe. Kunis abbaa irrummaa isaanii daran cimsatanii Itoophiyaa Minilik ijaaruuf waan itti deemaa jiran argisiisuudhaafi. Diraamaa kana keessatti gahee guddaa namni taphataa ture akka uummanni Oromoo shakkutti Koloneel Abiyyi Ahmad, Takkalaa Uumaa, Shimallis Abdiisaa, Yohaannis Bitikkuu fi nafxanyoota masaraa kiiloo afurii guutteedha. Iskiriptii diraamaa kanaa kan barreesse Daani'eel Kibrat yookaan ammootu nama biraa ta'uu danda'a. Sababbiin isaa yeroo baay'ee irra deddeebiin kan Oromoo arrabsiisaa ture nama Daani'eel Kibrat jedhamu kana akka ta'e wal nama hin gaafachiisu. Kan biraa humni tikaa magaalaa Finfinnee Yohaannis Bitikkuu kun akka Haacaaluun wareegame kaasee hamma gaafa inni awwaalamutti maatii Haacaaluu Hundeessaa irraa adda hin baane. Kunis akka maatiin kun uummata Oromoo wajjin wal argee waa'ee awwaalcha ilma isaanii irratti hin mari'anneef waan godhameedha. Adeemsi sansalata dabaa kun hundi waan itti yaadamee raawwatameedha. Kunis sababoota mataa isaa qaba. Sansalata dabaa diriirfame kana irraa kan fayyadamu tokko bulchiinsa Koloneel Abiyyi Ahmadi. Bulchiinsi isaa akkuma duratti kaafne Fulbaana 30 booda aangoo heerummaa hin qabu. Osoo uummanni mormu al-seerummaan aangoo mootummaa dhuunfate. Kanas Jawaar Mohammad dabalatee uummanni Oromoo guutuun falmaatii ture. Namoota aangoo isaa kana morman hundaa du'aa fi hidhaan adabee aangoo isaa irra turuuf gochaa hojjetaa turedha. Kan biraa ammootu artisti Haacaaluu Hundeessaa yeroo lubbuun jirutti masaratti yaamamee akka muummicha ministeeraa wajjin mari'ate odeeffannoo yookaan iccitiin bahaa jiru ni argisiisa. Yeroo sanittis muummichi ministeeraa marii daqiiqaa 10 artisti Haacaaluu Hundeessaa wajjin taasiseen waggoota kurnan dhufan kana kan bulchu ana, kanaaf bulchiinsa kiyya hin mormin, yoon didde waan sitti argisiisutu jira akka inni jedhe iccitiin achi keessaa bahuu ni argisiisa. Kunis kan raawwatameef waan artisti Haacaaluu Hundeessaa sirna isaa mormaa tureef diraamaa kana keessatti isa galaafachuu filatanii. Warra Itoophiyaa ijaaruu barbaadu, warra biyya san balleessuu barbaaduu fi warra siidaa Minilik akka hin buqqaane barbaadu ajjechaan artisti Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame kun isaaniif bu'aa olaanaa argamsiisa. Kan biraa ammootu warra sabboonummaa Oromoo arguu fi dhaga'uu hin feene kanneen akka Abiyyi Ahmad fa'a ajjeefamuun artisti Haacaaluu Hundeessaa bu'aa guddaa qabaafi. Warri kun ajjeefamuun Haacaaluu isaaniif hara galfiidha, boqonnaadha. Haacaaluun ajjeefamuun kaayyoo isaanii tan Minilik ijaaruu keessatti shora qaba. Haacaaluun uummata Oromootiif mallattoo biyyaalessaa akka ta'ee fi wallee isaatiin uummanni akka dammaqu waan beekaniif bakka san jaamsanii kaayyoo isaanii tarkaanfachiisuuf waan hojjetanidha. Kanas ta'e sana artisti Haacaaluu Hundeessaa lubbuun isaa dabarte. Har'a Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa akkasumas hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoo fi qeerroon hedduun mana hidhaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti hidhamanii dararamaatii jiru. Uummanni Oromoo kutaalee Oromiyaa hunda keessatti guyyarraa gara guyyaatti raayyaa ittisa biyyaa humna addaa poolisii Oromiyaa dhiheenya eebbifamanii bahan kan afaan halagaa qofa dubbatan isaan uummata Oromootti bobbaafamanii halkanii guyyaan uummanni Oromoo wareegamaatii jira. Hidhamaa jira, akkasumas reebamaa jira. Qaamni isaas hir'ataatii jira. Kunis ta'e jedhamee waan mootummaa biyya bulchaa jiru kanaan raawwatameedha. Yeroo ammaa kana bulchiinsi Dr. Abiyyi Ahmad Itoophiyaa keessatti olaantummaa abbaa irrummaa isaa mul'isuudhaan hanga maal fiddan maal taatan jechuutti nama gaheedha. Artist Haacaaluu Hundeessaa Finfinnee keessatti akka hin awwaalamneef nama ifaan ifatti baaseedha. Kunis akkuma duratti jenne magaalaa Finfinnee akka uummanni Oromoo hin to'anneef. Akka uummanni Oromoo eenyummaa isaa magaalaa Finfinnee keessatti hin argisiifnee fi nama jaalatuu fi mallattoo qabsoo isaa kan ta'e Artisti Haacaaluu Hundeessaa Finfinnee keessatti akka hin awwaalleef gochaa raawwatameedha. Kanas ta'e sana, mootummaan Itoophiyaa Artisti Haacaaluu Hundeessaa ajjeesee har'a hooggantoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa keessatti adabee jira. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kutaalee addunyaa hunda keessatti mormii "Abiyyi must go" yookaan ammoo "Abiyyi aangorra haa bu'u, haqni Haacaaluu Hundeessaa haa argamuu" jedhu geggeessaati jira. Garuu diraamaa ajjeefamuu Aartisti Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame kana mootummaanis ta'e qaamni biraa bal'inaan irraa dubbataa hin jiru. Keessaayyuu dubartiin Laamroot Kamaal jedhamtu tuni akkaataa itti Aartisti Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame nama itti dhiheenyaan beekamudha. Mootummaan Itoophiyaa yoo isin kan bilisa taatu taate yookaan diraamaa kana keessatti kan hin hirmaanne kan ta'u taate, maaliif qorachuu dhabe? Maaliif dhiyeessuu dhabe? Maaliif ragaa baasisuu dhabe? Kun gaafii uummata Oromoo hundaati. Kanas ta'e sana, Aartist Haacaaluu Hundeessaa wareegamee jira. Maatii fi uummata Oromoo hundaaf jajjabina hawwa. Aartist Haacaaluu Hundeessaatiif ammoo boqonnaa bara baraa hawwa. Aartist Haacaaluu Hundeessaa seenaan isaa bara baraan nu wajjin jiraata. Dhugaan isaa haa ba'u. Qophiin sansalata dabaa Dr. Abiyyi Ahmed yookaan ammoo Koloneel Abiyyi Ahmed bulchaan Itoophiyaa diriirsee Aartist Haacaaluu Hundeessaa ittiin galaafate kan hanga ammaatti daawwattan ture.